Akkam jirtan dhaggeeffattoota ET Info Mediaadha. Hordoftoota keenya har'a dhimma waldhabbii hooggantoota keenyaatiin wal qabateeti mata duree sanuma godhannee akkaataa amma dura nu mudachaa ture hanga har'aattis nu mudachaa jiru waan irraa barannee dhabuu keenyatti waan miidhamaa jiru dabarsinaa jennee kutaa lammaffaa qabannee isin dhufnee waldhabbii hooggantoota keenyaa irratti jennee dhufne. Mee dhimma biyya teenyaa kana yeroo maraa'u qabsoon gara dargaggeessaatiin godhamti. Akkasuma hayyoonni seenaatii fi hayyoonni biyyattii teenyaa hundinuu irratti qabsaawaa turanii lubbuu itti wareegaa turanii abbootiin teenyaas hanga har'aatti dhimmi biyyaa falan arganne. Yeroo inni fala argachuu keetti yeroo hundaa'u kana keessatti wanni isii qunnamu gama dhumaarratti gargar faca'uudha, waliin deemuu dadhabuudha, wajjin hojjechuu dadhabuudha. Inni kun maaliif tahaa? Namni jalqaba tahee waliin deemee waliin boohee waliin hojjechaa turu, waliin hojjechaa dhufe hanga dhumaatti gizee dhufan gara xumuraarratti yeroo hundaa'u lubbuu walii galaafachuu fi gargar faca'anii dhaabbii adda addaa uummachuu irratti hundaa'aa jechuudha. Maaliif wanni kun tahaa jennee keessa gabbuunee ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Namni gaafa lola seenu osoo lolan seenne dura waan godhamu jira jechuudha. Humna uummataa lafarratti wal jaaraa osoo gabbahee humaan hojjannee jechuudha. Lafarratti oguu wal jaaruu lola tokko deemuudhaaf waan si barbaachisu guututti qophoofteeti barnootaas fudhattee hojii godhattee gara duula sanii dhayxaa jechuudha. Duula sanii injifattee irraa nu dandeessaa jechuudha. Eegarroo irra aantee maal akka godhuuf deemtu waan beektuuf hojii saniitti seentaa jechuudha. Hojii gartee qophooftee fi lubbuu kee kannitee fi lafee kee cabsitee dhiiga kee itti baaftisan hojii dhayxeef san beektaa jechuudha. Hojii san hojjetaa jechuudha san booda. Yoogni fi barnoota baratteetuma gara duulaa deemuu qofaaf deemtee hoggaanii fi madooytee duutee dhiidee booda achi dhaabbattee wanni ati yaaddee hojiin ati hojjettu san booda hin jiru jechuudha. Achirratti waloluu dhufaa jechuudha bakka sana irratti dhaabbattee. Haareetti nama wajjin loltu san cabsitee atii fi ati saayibni kee jechuudha wajjin deemtan wajjin wal loltan takka wal dhiisitan takka wal ajjeeftan takka wal cabsitan takka nama keessan ajjeeftan takka nama keessan isin jidduu dhumaa jechuudha. Kun yeroo hunda maaliif taa'u jennee yeroo kaanu sanii nama wajjin wal lollu saniif qophoofnee ulee gurannee deemuudha malee eega nama sanfirraa baafne akkamitti hojjannaa, maal hojjannaa, eenyuuf hojjannaa, eenyu wajjin hojjannaa waan jedhu dhabuudha jechuudha. Namni waan hojjetu waliin tahin, namni waan hojjetu irratti waliin tahin walirratti hojjetaa jechuudha dhumarratti. Kun kanuma ammallee if duuba deebinee seenaalee dabartee if duuba deebinee haalaallu jechuudha. Gaafa calanqoorraa eegali lola calanqoorraa akkasuma lolonni Oromiyaa lafa gartee Itoophiyaa sana keessatti lafa adda addaatti lolli taasifamee jira. Lolli taasifame kuni lola jechuun diinaa fi si gidduutti taasifamaa jiru yeroo mara. Gamtaadhaan loluunis turee jira. Lola gamtaadhaan loluunis lola dhuunfaa loluunis turee jira. Namni gaafa gamtaadhaan lolu nama wajjin lolu san gartee lamaanii gara lamaanii waliin hariiroo akkam waliin qabaanna akkamitti waliin deemna dur seenaa akkam waliin qabachaa turre seenaa hamaa fi seenaa gaariis kan waliin qabnu inninis beekee atis beektee waliin lola gamtaa kana keessan maal arkannaa kanarraa maal nu miidhuu dhufe wanni kuni ati maal si miidha ana maal na miidha san booda
eega cabsinee ati maal faayidoota maaliin faayidawa waan ja'uu naafi ati waltaanee yoo waliin seenne nama nu dhufee nu dhowuu deemu kun gartee gamtaadhaan jechuun qaama lama kan aadaan adda afaan addaa yoo waliin seenee hariiroo uummatee waan kana waliin kaafna jee kan seenu taate waan sirra jiru san dubbii qoloo keessatti haasofna irra guddaasi kana hoggaansiin ja'u if duba deebinee yeroo laallu gaafa lola calanqoosanii adareen jirti saboonni biraajis jiran keessatti jechuudha. Amma gaafa sanii calanqurraa warri gad dhufe Minilikifaadha gizee dhufanii lolli osoo qophaawaa jiru osoo jarri qophaawee dhufee jiru qophiin uummanni lola calanqurratti lolan qophaawan lafa harargeetan keessatti ta'aniiti qophaa'aa turan. Osoo qophaa'aa jiraniiti hoggaanii fi amiira kana gooftaan keenya jedhee yaamuu namichi tokko inni kaan maal gooftaa jechaa oolta ati beekaa amboomne malee isin waan kalee lugootan jedhanii waan achi keessa kee takkaa jiraa jiru osoo lolaaf qophaa'aa jiranii. Kana keessatti inni kaanis akka yaayaalii sireeffaan maal jedhaniini amma habalee mormora nu dhaabbachaa jira yeroo amma gartee bakka aangoo walollu hin jirruuti. Yeroo ammoo gartee bika kanarratti walitti dubbannu hin jirruuti nurraa dhaabaa hara lolaan hun deema qophiin keenya kanaa miti haa dhaabbannu zaasa maal ol gaafatu jiran amiiriinis meeshaa waraanaa takkanaa jira maayee jarri san qophii akkanaa qabanii maal goonarra jiran inni kaanis emmee hara kamiin seennaa waliin jechaa jiran kana gidduudha dubbilaaqaan kaasaa dubbii achi keessatti gargar dhiibachuun dhuftee jechuudha. Karaa cabxee hayaaftu malee isiniif turgee waan godhaa turtanii waan jaamu takka achi keessa ka'ee jechuudha. Xumura irra yeroon kun himate yeroo inumaa qophii irra jiran yoo silaa ammoo diinii dhufee jira. Za'a san gartee achi bira dhaabbachuu jira. Habalee mormara dhaabbata maaroofaan yookaan ni deemna nuti taayimii kana isin aangoo irratti waan wal jettanii. Haala saniin lolli calanqoo osoo isaan waliif hin galin lolli irratti banamee lubbuun nama dilasanii achitti baduu dandeessee jiru. Humna guddoo qabaatanii osoonii fi waliigaltee malee osoonii fi lola irra jiranii lola keessatti namni wal dhabuun lubbuu namaa hangasanii jeenootii hangasan ummata kutannoo murannoo qabu achi keessatti dhiira gurguddoo dhabame jechuudha. Namni lafa biraadhaa dhufe lafa keessi moo wachuun yoo ati waliigaltee hin qabaanne yoo ati hariiroo nama si wajjin jiru sanii wajjin qixa sirriitiin hin hundeeffanne wanni kun hundi sirra dhufaa jechuudha. Dabri gaafa Haayile Sillaasee ajjeefamee Mangistuu Haayile Maariyaam gara aangootti dhufu qaamonni garaagaraa akkasumatti turanii qabsoon Oromoo gaafa sanis lubbuu qabdi turte. Namoota hedduutu achi keessatti hirmaatee qeeroo tuuta kanniisaa biyya fi maaltu gadhiisaa ja'anii gaafni gartee uummanni keenya akka bifa qeerootiin qabsaa'uu eegalan gaafa sanilleen jiraa jechuudha. Bifa saniin dhiibanii qabsoo gara xumuraa gizee gahan achi keessatti ammallee wal dhabbiin namoota waliin qabsaawan sanii waliin walitti bu'iinsi dhufee jechuudha. Isin duraanuu maarreen jechuudha ammas achitti eegalte jechuudha. Gizee dura waliin godhan qabsoo waliin godhan. Gizee xumurarra geesse garaagarummaa fi walitti dhufeenya waliin qaban duraan waan irratti wal naasawiniif achi keessatti gaaga'amni biraa uumamaa jechuudha. Namni kan gaa si dura experience waan qabaniif bikkatti aangoo irratti namni si dura kursii beekuu fi ati wal qixan hin madaaltan. Yeroo sanitti isaan nama wal dhaqqabsiisan dubbii waliin gahatanii yeroo takkatti dubbii san fixachuu danda'an. Nuti yeroo hunda gabbaanee mareedaneeti achi keessa waadhisnee baanaa jechuudha. Mana keessa dhiiftee baatee wanni ati alaa ol deebitu jirtu jechuudha karraa si cufama ulaa karraan si cufamti gibbiin. Waashmaan itti godhama yookaan waardiyaana yookaanoo eeyduu achi gubbaarra godhama. Ala sanii dhagaa ol haruu taate malee wanni ati ganaa haareetti gootu jirtu eega ba'ate mangistii keessa waa seename jechuudha. Arrallee wannummaan kuni dabree dhufee ganna meeqa lakkaawwatee qabsoon ammas sanirraa hin baramne ejjennaa biraa fudhachaa dhufne mallee
lubbuu namoota hedduu itti gabbaraa dhiigoonni nama adda addaa itti gannaqamaa wal nyaachisaa mallee tarkaanfii fudhachaa dhufnee jechuudha. Dhaaba tokko dhaabbatee dhaabni bakka meeqa tahee jechuudha. Maaliifi dhaaba hedduu irraa uumame jechuudha dhaaba tokkorraa. Dhaabni jalqaba uumamee gabbee tokkicha sanirraa waliigalteen namni maaliif deemna maaltu nu kaase gabroomne maal akkami gabroomne maaliin gabroomne eenyuun nu gabroomse akkami nu gabroomse akkami jalaa baana hoggaa jalaa baane hoo akkami bulchina nuti hoo ummata nu wajjin jiru hoo ollaa keenya hoo akkam gooneeti waliin deemna faayidaa walirraa argannu maali miidhaa walirraa argannu maali waan ja'amu qophii godhuu dhabuun arralee dhaabota gargar facaasuu fi namoota biraa keessa jiru waliigaltee uumuu dadhabuu fi dhiibbaa garagaraa irratti ta'ee namatti nu wajjin jiru lakkisii inuma nuti waliin tarkaanfannee dildila gubbaarra dabruu yeroo hundaa'uu dadhabnee achirratti wal lolaa oollaa jechuun har'a ammallee achuma jiran fakkaata. Kana waa malee hin kaafne eessarraa kaanee eessa waliin dhufnee eessarra waliin jirra waan jedhu Juhaarii fi Abiyyii fi Lammaan eessaa eegalan eessatti waliin dhufan eessatti waliin deemuuf deeman kaja'u isaanii asirratti gargar fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Abiyyiin kan qabsaa'aa ture mootummaa Itoophiyaa keessatti adda waraanaa keessatti qabsaa'ee achirraa eegalee innillee akka himatutti achi keessatti Oromoof qabsaa'u takkaan lakkifne jedhee kiisha keessan hin qabsoofne malee qabsoo godhuu takkaan dhiifne jedhe. Hayyee kana akkasumatti isaafis qabnaa innis hanga qabsoo Eeltiraatti harkaan keessaa qaba qabsoo diyaasporaa keessaa qoodaan qaba ummata kiyyaaf qabsaa'u takkaan dhiifne jedhe hanga gartee uummanni kiyya akka uummata Israa'elitti ol bahanii addunyaa irratti dhiibaa godhuu danda'an takkatti uumuudhaaf nu barbaachisa. Ammallee qabsoo nuti goonu qabsoo walooti. Ammoo qabsoo waloo Itoophiyaa san godhuudhaaf wanni nu barbaachisu Oromoodhaaf instituushinii adda addaa uumnee akkaataa itti isaan baduu hin dandeenye akkaataa itti isaan dinagdee harkatanii qabsoo waan kana keessatti uummachuu danda'an hojjechuu danda'an instituushina akka koomuniitiitti uumnee hojjechuu dandeenya yaada joo qabatee dhufe jechuudha. Innilleen madda marii kana qabatee akkasitti deemaa dhufe. Amma Juhaar fa'a abaa'uudha adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo jalqaba qabsoo Oromootiif namni bu'uurfame isiidha jechuudha. Akka Oromoottis namni falmachuuf Itoophiyaa keessatti yeroo dura yaadaanis qabsaa'ee yaada gara humna hidhannootti jijjiiree gara biyya keessaatti gaddeebi'ee gaararraa biyya keessatti uummata jaaree uummata waliin ammallee deemaa ture isa hanga dhumaatti ammallee waan san qabatee harkaa qaba. Dhaabni tokko kanaa jechuudha. Dhaaba kanarraa dhaaboonni baqaqan hedduutu jira garuu achi buuteen isaanii kan hin argamanis jiranii ammallee gartee dhaabni hundana bakka bu'aa anaatu jira abbaan dhaaba ana jee kan mallee ganda keessa deemee isaanii wajjin waldhabbii uumee burjaajii uummata irratti buusu jira kan gartee sagantaa dhaaba barreeffatee hin qabne hedduutu jira. Nama tokko osoo hin taane dhaaba tokko osoo hin taane dhugaa jiru dubbannaa sagantaa akka adda bilisummaa Oromoo qabdu dhaaboonni qaban an harkaan jiru saniifin je'ee yoo jiraate ani kana jechuudhaaf dhiifamaan isin gaafadha yoo niifin dogongore ammoo hin agarre ani kakiyyatti. Kanaafuu dhaabni tokko kasan jennee dabri kan biraa warra diyaasporaa miidiyaati. Warri miidiyaadhaa jalqaba ganama gizee ka'an Oromoo farasti jee kan kee Juhaar Mahammadii sababa ittiin je'e qaba. Sababni ittiin je'e miidiyaa Aljazeera irratti dhiyaatee Are you Oromo first or Ethiopian first jedhamee gaafiin dhiyaatee fi innis Oromoo farasti jee deebisee wanni kuni qaama uummata Itoophiyaa ta'an kan biraatiin akkamitti ati Oromoo first dura jettee jechuudhaan pireeshaan irratti godhamee sababa saniin uummanni Oromoo isa aaranii innis aaree
gara qabsoo miidiyaatti dabree nuusii dhaaba jedhanii warri miidiyaa gaafa san isaa wajjin hundeessan Salamoon Ungaashee, Professor Muhammad Hassan, Maadii, Dr. Hamza, gaafa Ingiliis dhufanillee Galaasaa Jilboo hundi keessa jiran jechuudha. Warri adda bilisummaa Oromooleen keessatti qooda isaantu guddaa taphatee waan san keessatti gartee akkaataa itti wanni san ijaaramu miidiyaa arkachuu qabna. Miidiyaa walabatee kan dhaabootii adda addaarraa walabatee kan sagantaa Oromoo siyaasaa isaaniitii fi aadaa isaanii uummataa wal barsiisuu dhaabna jedhaniiti kan hunda hirmaachisuu dhaabna jedhanii dhaabanii jechuudha. Garuu akkasitti deemaa dhufee innilleen miidiyaan sanilleen qabsoo Oromootiif qooda gumaacha qaba. Akkasumatti effektiis qaba jechuudha. Gara biraatiin warri miidiyaa san jalatti dahatee adda bilisummaa Oromoo irratti qophii addaa qopheessitee jiranii warri gartee san dhahuu fi cabsuu fi irratti hojjechaa turanii maqaa garaagaraa waliif baasanii walirratti hojjechaa turan. Warri sanis hanga maqaan bilisummaa Oromoo kunii qaanyii ta'utti hojjetanii jechuudha. Haftee numa jirti. Arra tuffii fi maarreen hundinuu kan dhufuu danda'u sa'a abbaan gaafa cabsee sa'a abbaa maal maqasa Oromoo maal jetti sa'a abbaan kan darbate midhagaan darbate yaani gaafa cabse yaani mee kunii hoggaan jiru ani qaama tokkorra goree qaama tokko dhoofu miti. Namni waan ofii diigee waan ambaa hin jaaru. Yoo jaarte hoo xeemaa kiyya kun waan kee qabu gartee lafa kaayyattee gaafa wanni kiyya kun tuqame ani as keessa taa'uu hin danda'u akka gartee wayyaaneen gaafa waliin kaayyatan iska migganxal jetteeti hanqasii 39 keesse sababa maleen keenye yoo wanni kun tuqame faayidaan kun tuqame annin bahaadha. Namni dhaaba ifii ajjeesee dhaaba biraa hin jaaru. Yoo jaare hoo faayidaa ifiidhaa tan gartee namni sirra dhaabbatee si miidhuudhaaf yeroo hundaa'u irratti si aggaammatu yoo jiraate faayidaa san kaayyateeti gaafa faayidaan tiyyatuun tuqamte ammoo isinii waliin jiraachuu hin danda'amu naaf bee kaayyattee samoonni biraatillee akkasii beeksifatee waa jaaruun barbaachisaadha bareedaadha. Kana isin hojii waliin gala jaaruu irratti dhaabota garagaraa walitti deebisanii gamtaa uumutti abbaa fedhe waliin gala. Ammoo faayidaan kiyya keessatti eegamuu danda'u qaba. Kana dabalatee namni dhaaba ifii diigee hin geeraru. Uummanni Oromoo dura dhaaba isaanii diiganii dhaabni isaan diigan dhaaba bilisummaa Oromoo dura diigdee Oromoon ifoo diigdee warra diiguu wajjin itti bobbaatee jechuudha. Gaafa dhaaba diigdee kee siitutu kabajaa ol ka'e itti deebisanii dhaabni lamma diigaman dhaaba Oppidiyooti. Oromoo diigee dura Oromoo diigee kana shakkiin godheedha. Namni diigee Oromoodha. Abiy Ahmed diina Oppidiyoo. Innilleen dhaaba diigamee gara tokkollee dhaaba Oromoodhaa kan humna qabu waa'ee agarreef furmaata ta'a achi wayyaanee walolaa jira achiin Amaaraa walolaa jira asiin dhaabni Oromoo kan isaanii wajjin walolu tokkollee lafarra hin jiru. Kaan fi wal facaasee kaan ammoo cuftinuu akkasirra jiranii jechuudha. Gara dhaabbachaa jira jechuudha dhaabni Oromoodhaatu bakka dhaabbachuu jira jechuudha. Kanaafuu kana wal taasisuudhaaf yeroo kana waan jirtuuf innis beekasan keessa seenee beekanni isaatuunis gadhiisuu waan hin barbaadiniif haala mijeeffachaa dhufee jiru wanni haarayni lama gad dhufee jiru sani waan sanna fakkaata kan laaluti. Qophii takka malee waan gartee achi seenanii eegasii immoo tajiraan jirtuu baddee tana balleessitan malee Oppidiyoo balleessitan malee isin wajjin hirmaannu waan jiru ture uummanni Oromootis maqaa Oppidiyoo kana dhagee hin feenu warra Oppidiyoo keessa hojjaa ture kan arguu hin feenu. Waan jaamu ture sababa sana Oppidiyoon diigamtee ODP'n kita jaallatee ODP'n namni hanqisanii maas Oromootaan walii galchuu hin danda'u warri hanga tokko isaan keessaa kan gambee Oppidiyoon dillisa miiliyoonii 4 ol isaanii nama 250 waloluun waan xiqqaa isinitti fakkaatin sababa sanii adde dhaabni Oppidiyootis faca'ee ODP facaasee jechuudha Oppidiyoon. ODP biyya miti facaasee Oppidiyoo facaasee. Oppidiyoo kan facaasee uummata Oromooti. Full stop. Waan faca'ee irratti duuba inni biyya bulchuun hedduu ulfaataa deebanii dhaaba biraalleen dhaabnee Jawaarfaalleen waan kana mormaa turanii
gaa waan kana akka waan ittiin isin kaayasee ani yaadan hubadhe malee waan biraati miti kara baratanii katina ammallee deebi'amee walitti paartii walitti beeksisuu kana maaf gootee ati maal jedhame gaafatee jira arga irratti gaafatamee ture kananiin godha niin diiga maaliif hin diiga sirni duraanii san sirna gartee nama hidhee sirna gartee rakkoo fidee sirna maarree jennee hamachaa turre komachaa turre warra sirna san fidu kaanis hiinee bika takka nama 40 fi maarree hidhee Abiyyi Ahmad amma dura gaafa Finfinnee keessatti walgahii wayii takka dhufan nama 40 fi wahii jeneraalota wahii walitti qabee hidhee akkasuma gaafa naannoon Amaaraa namichi Minilik dhaadheessuu asaamana usigee kan jaamoo gartee tiishartii tolchee ijoollee tukaandoo barsiisee waraana akka ajaa'ibaa leenjisee bikka amata 500 dura dhabne deebifanna jee kan fokkoraa ture tarkaanfii irratti fudhatamee isaa fi uummata hanga tokko waliin kutanii jiran akkasuma naannoo Somaalee kan gartee ni muranna jee xayyaara raraafamee fudhamee mana hidhaa galee jira kanaafuu sirna kana niin jijjiiraa maaliif sirni kuni waan isaa mataa isaa qaba waan kun gartee keenyaas mataa keenyaa uummanna hojii kanarratti hojjannaa hirmaadhaa warri waan haareen wajjin jaaruu fedhan jee ibsa godhee jira waan gartee isa kana dirqisiisee keessa bu'anii gaafachuu dhabuun ammoo beekumsa dhabuudha maaliif dirqamtee maaliif jijjiirtee maaliif inni madaraka irratti isin tuqaa jira ammoo keessatti gabbuutanii isin warri hayyoonni keessa gabbuutanii gaafachuun isin jira teessan qofa namarra caanu osoo hin taane inni illee tasaa qofa isin irratti caanu osoo hin taane yaada keessan gabbuu isin gaafachuu danda'u qaba yaada wal tuffachuun gaarii miti yaadni hin tuffatamu yaadni ilma namaa hin tuffatamu ni fuudhama yoo fi yaadni san yaada darree ta'e isuma san asraddaatee fi isuma san galtee keessa gabbuutee ifa gootee fi akka inni yaada san bira kutu godhu danda'u qabda yoo namni yaada mataa keessaa qabu osoo biran kunne yoo fi naa wajjin deemeetti dogongora si hojii deemuu danda'u yaada dura qabu san lafa kaachuu qaba hidhannoo san hiikachuu qaba hidhannoonni mataa keessa hidhachisan hiikachuu danda'u qabda eega hidhannoo inni mataa keessatti hidhachisan hiikachiiftee hidhachiiftaa jechuudha san booda waliin lola seentaa ni moota injifatta arrammoo qabsoon as geessee arraas beetamangisii keessa seentee achi keessatti mormiin addaa dhuftee dhaaba kana diigdu malee kana jaartu malee santaatu malee wal buusuu jiranii eessa akka dhaynu gaa rabbi beeka kanaafuu arraas achitti nu jala deebi'uun qabdu qabsoon bakka dur turteerraa arraas achi deebi'uun qabdu gara biraa tarkaanfachuu danda'u qabdi Lammaa fi Abiyyii fi Jawaaris wanni isaan godhaa jiran waan gartee baarotumsaatiif illee Leencoo fi waan inni godhan addaa miti jaarraan bagadaa fa'aa godhan addaa miti gaddeebi'anii itti yaaduu danda'u qaban gaafa kaanis Goobanaa Daaca'itii fi Raas Alii fi akkasuma Harargee Kabiir Adamii fi Alii Galmoo fi Bakar Waareetii fi Warfoo fi Nyaaroo warri kun cuftinuu Nyaaroo fi Gurra Qaree hundinuu walumaanuu yaada achi keessatti lola yaalan qosan keessatti hirmaannaa warri qaban hundinuu maaliif akkas ta'an jennee if booda deebinee yoo laallee dadhabina gartee hidhannoo sammuu walidhachiisnee wanta duraan namuu qabu waliif himanii lafa kaayanii tan hidhannoo sammuu keessa jirtu san gartee tan faayidaan qabne tan gartee fuuldura nama tarkaanfachiisuu dandeenya san gartee hiikachiisanii waan fuuldura nama oofaa gartee walidhachiisuu dadhabuusanii jechuudha. Namuu tanuma qabuun wajjin wal dhaqee uggaachi keessa dhaqee namuu karaa wal gatee wal biraa deemuu taatee argamte jechuudha. Arraan tanallee sadarkaa sana irratti hafuun keenya dhuma afuraffaa jechuudha. Namni hoggu sadiin du'ee ka'uunsaa hin jiru jechuudha. Hoggu sadii. Gaafa Minilik gaafa Haayile Sillaasee ammallee kunoo gaafa kanaas gaafa ammallee 90 takka illee dagadheetiin jira 90 takka illee akkas taanee jirra dhugaadha. Sadi taanee jirra amma afurii isaarra jirra jechuudha. Kanaafuu itti yaadaa waan hundaa'u haasofnee fixuu hin dandeenyu haasofni beektaa wal fuudha malee haasofni gartee namni waan dabree yaadannee hawaan ammarra jiru hin beekne hawaan fuulduraa quban qabne nama je'ee yaadu sadarkaa namaa keessatti jira garuu nama fayyadu miti nama fayyadu miti jennee yaadna. Kanaafuu yaadni keenya irraa asirratti isin dhaaba kutaa sadeeffaa guyyaa biraatiin qabadhee isin dhiyaadhaanii dhiifama wajjin naa hojii turuu keessaniin galatoomaan isiniin ja'a asumaan umrii dheeradhaa nagaan tura.